Fulbaana 17 bara 2011 eegalee walitti bu'iinsa mudateen naannolee Beenishaangul Gumuzii fi Oromiyaarraa lammiileen Oromoo naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamaashii fi aanaalee godina Wallagga Bahaa irraa buqqa'anii turan gara qe'ee isaaniitti deebi'aa jiru. Lammiilee gara qe'ee isaanitti deebi'uun kan isaan gammachiise ta'uu himuun diinaaf bakka hin laannu waliin taanee jaalalaa fi tokkummaa ni hojjenna jedhan. Gara qe'ee keenyaa fi maasaa keenya hojjetachuuf gara fuulduraatti rakkoo tasaa kana kanarraa bilisa taane misooma garaagaraa misoomsinee nageenyaan gara fuulduraatti taana jennee hawwii keenya waan ta'eef kanaafis gammachuu guddaan nutti dhagahamadha. Mootummaan bukkee keenya dhaabachuu qaba. Akkuma keenya duriitti nagaadhaan jiraachuu barbaanna. Jiraattonni naannoo Beenishaangul Gumuzis nageenya waliinii eegsisuuf gahee keenya ni baana jedhaniiru. Waa'ee galumsa isaanii baay'ee gammana. Kanaafi obboloonni keenya kanan dura wajjin turre wajjin guddan sababa kanaaf hamma kana turtiisayyuu baay'ee xuroon hin taane waan hundumaattiifis immoo isaan wajjin taane akkuma isa jalqaba jaalalli keenyaa isa durii. Akka jalqabaata akka nu deebi'uu barbaana. Guyyoota shanan darban keessatti lammiileen 60,945 gara qe'ee fi qabeenya isaanii kan deebi'an yommuu ta'u kanneen hafan iddootti deebisuuf ammoo hojjetamaa akka jiru bulchaan godina Wallagga Bahaa obbo Birhaanuu Baqqalaa himuun yaaddoo nageenyaatiin sabni Gumuzii qe'ee isaanirraa buqqa'anii turan 154 gara qe'ee isaaniitti akka deebi'an taasifameeras jedhaniiru. Hanga guyyaa shaniititti. Galchinee xumuruu danda'u nurra jiraata kan jedhu qabanneeti kan itti deemaa jirru. Yaa ta'uti hojii baay'ee milkaa'ina qabu hojjennee jirra. Aanuma keenya keessa kan jiranis immoo uummanni Beenishaangul Gumuzis kan buqqa'ee jira gara nama 154 kan ta'u aanaa Leeqaa Dullachaa jedhamurraa kan buqqa'an turanii jiru. Isaanis 100 deebifnee jirra jechuudha. Qe'ee isaaniitti itti deebi'anii jiru. Kanneen qe'ee isaaniitti deebi'aniif nageenya amansiisaa uumuun cinaatti hojii mana isaanii deebisanii ijaaruu fi misooma qonnaaf deeggarsi garaagaraa karaa hawaasa hirmaachiseen hojjechaa jiraachuus himaniiru. Qaamoleen nageenyaa as keessatti uummata wajjin walitti dhufuudhaan nageenya eegsisuu keessatti hojiiwwan babal'aatu hojjetamaa jira jechuudha. Bakka bu'aan mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Moosisaa Mashaashaa gama isaaniitiin nageenya uummattoota naannolee lameeniif ni tumsina duudhaa gaarii uummata Oromoo waliin qabaachaa turres iddootti deebisuun walitti dhufeenya hawaasa naannolee lameenii cimsuuf kan hojjetan ta'uu himaniiru. Isaan akka gara misoomaatti akka isaan galanii waan barbaachisaa ta'e amma fakkeenyaaf alaa mirxa zeerii sanyiichuudha. Amma kana dhiyaachaa jira. Akka madaabariyaas dhiyaachaa jira. Fakkeenyaaf waan kana yoo xiqqaate illee naannoo Oromiyaa fi naannoo Beenishaangulii wal duukaa haasa'anii alaa tokko tokko mijeessuu fi qophee qabna jechuudha.